Lallaba osoo ilma keenya ta'e seeraan nu Qoori. lallabee paarlamaan Itoophiyaa guyyaan Na kun dhaga'i. guyyaa irrichaati jee kalaandara cufee. Seerri mataa isaa qaba. Hayyee. Oromoon diktaataraa moti, saba biraati irratti mirga ofii mo'adhe jedhee irratti hin fe'u. Sabaaf sablammoota wajjin nan jiraadha jedhee uummanni amanu tokko seera biyyattii keessatti akkamitti Oromoon mirga isaa seeraan gulaaleetoo achi keessatti mirkaneeffataan hojii barbaachisa. Abiyyi Oromoo waan ta'eef, aangorra waan ta'eef, kana godhaa, kana godhaa, kana godhaa jedhee saba biraati irratti dirqamaan hin murteessu. Mariifachuu qaba, barsiisuu qaba, sammuudhaan jijjiirsisuu qaba. Saniin boodee saba sablammoonni biyya kana keessa jira waliin bullu. Oromoon mirgoota kana kun mirga haqa isaaniiti. Kanaaf dhugaadhaa itti amannee seera naa mirkanaa'uuf jedhee harka nu baasee akka nu deeggaru goona malee, aangoo qabna, Oromoodha namtichi biraa ministeeriin biyya bulchu jennee dirqamaan seeraan ala seera cabsinee Oromoodhaa mirga namni mirga ofiitii qabsaa'e mirgoota namaatis eeguu qaba. Warroonni har'aa Aboo seera Abiyyi isin ayyaana warri Abiyyi ayyaana isin guddaa hacuuca jettaniin ayyaana kuni Masrii Fayyisaa ila ayyaana guddaa uummanni miliyoonni 50 60 ol uummanni Oromoo hordofu kana seeraan lallabuun mirga namaa dhiibuudha yaa Masfin. Ee, gizee qaba kaa. Finfinnettuu Gizee nuu qaba. kabajan jetteemi. Ila Bara amma si nyaatu kabajachaa jirra. bara wayyaaneen jiru Kaleessa Finfinnettuu kabajuudhaan nuu kabajanii ila jetta. Kaleessa Waan heera kaleessa waan kabaju heerarra hin jirre, waan heerarra hin jirre, waan hooyooyiitiif qabsaawee siin jee Oromoon. Si galee. Ila Anam kana gahe ayyee. Mirgi Oromoo halkan tokkoon kan oggaa 150 qabsoomne halkan tokkoon oggaa 7tti naa deebi'uu dide namni jedhu, akkuma duratti siin jedhe, ijji takka banamnaanii fi yaa Waaqayyo maaliif ija lammataa har'uma halkan naan banne jennee warra bootu yaada san ta'a malee, goobee fi shanooyyee har'a argite kuni sababa Abiyyi aangoo mootummaa federaalaa prime ministerii ta'e malee bara Mallas nuu ayyamu. Aadaa Oromoo keessa hin jirtu isiin shanooyyeen tun. Aadaa Oromooti Hin moo aadaa Oromootii Hin miti? hafte kaa, hin badde. Feetu haa baddu, feetu haa dhiiftu, aadaa Oromooti moo Nuti aadaa immoo akka nu Oromootii jalaa miti? baddu hin barbaannu, ishiif Mee qabsoofne. na dhageeffadhu haa, pointii tiyyattiin dhufa. Aadaa Oromooti moo aadaa Oromootii miti isiin? Aadaa Oromooti. Thank you. Aadaa sabaa sablammootaa keessatti yaadig deebii kennee jira jechuudha. Shanooyyeenis walumaan yaadiqii deebii kennee Akka jechuudha. kabajnu nu Kana dhoowwachaa turan. kana Abiyyiif credit kennuu hin Seeraan danda'amtu. deebisuu fi Waan ila siyaasaa seeraan takka wara mee na seeraan dhageeffadhu yaa waraqatarra teechisuu fi gochaan godhuun wal caala. Seera waraqatarra naa teechisuun anaaf bu'aa hin qabu. Hoon gochaan ittiin waan san ittiin mirkaneeffatin. Wayyaaneen sirna aadaa Oromoo, afaan Oromoo seeraan waraqatarraa teechistu malee, Oromoon afaan isaatiin Finfinnee keessatti timirti mana barnootaa 12 kan baname bara Abiyyi Ahmad aangoo argate, obboleessa koo. Koo duraan Finfinnee hin beekini gaafadhu. Manni barnootaa 12 kan Finfinnee keessatti afaan Oromootiin bicha akka baramnu carraan kennamee fi barachaa aloonni lafaa dhufu afaan isaa irraanfatee afaan Amaariffaa bichaa baratee, Oromoon Oromummaa isaa gatee qooqa isaatiin barachuu dhiisee afaan Amaariffaa bichaa kanaa isaan kumaatamaan miliyonotaan jira Finfinnee keessa. Dhaloonni dhufu akka afaan isaa baratu mana barnootaa 12 kan baname waggaa 7 keessatti. Saniin duran turre, obboleessa koo. Kuni deebii Oromootii miti. Deebii Oromootii miti. Maal inni ree? Deebiin Oromoo afaan Oromoo afaan federaalaa aanaa ta'uudha malee Finfinnee keessa Odoon manni barnootaa afaan kee banamu. odoon baratin afaan federaalaa akkasii ta'u gaafatta. Aboo, Oromoo guutuu jechaatuma hin jirtu atu. Na Finfinneen. dhaga'i. Ijoolleen biyya kanatti dhalatte afaan federaalaa Harar irraa dhufeeti moti kan. Kan federaala irratti afaan inni itti haasa'u. Ijoollee Finfinnee keessatti dhalateetu afaan isaatti fayyadamuu danda'a. Ijoolleen tun afaan isaaniitiin barachaa hin turre, Mee afaan qooqa gaafii abbaa isaanii afran dhabanii. Oromoo, gaafii afran Oromoon gaafate keessaa tana deebise naan jibbuleessoo yoo deebii Ila waan kanan biro si kunna. kanan si deebisu bari. Mee naa Ijoollee hime. Afaan Oromoo danda'anii, ijoollee Finfinnee keessatti, Finfinnee duubatti keessatti dhalatan odoon ta'in, hojiidhaa kan argachaa turan, vacancyn bahee nama afaan Oromoo dubbatu minda qaxarra jedhanii vacancyn oo bahe, Finfinnee keessatti kan dhalate waan dhabanii fi naannoo Oromiyaatirraa warra dhufetu hojii sana argata. Ijoolleen asitti dhalatan garuu afaan isaaniitiin waan hin baranneef, waan hin barreessineef, carraa bakka afaan Oromoon itti qaxaramu san dhabanii, hojii dhabanii, kootaa Amaaraa keessa hin galle, kootaa Oromoo keessa hin galle, rakkachaa kan jiran ijoollee lafa kanarratti dhalatanii magaalaa kana keessatti dhalatan ijoollee Oromooti. Ijoolleen sun baratanii barmootaan afaan Oromootiin yuunivarsiitii galanii deebi'anii lafa isaan dhalatan irratti bulchaa gandaa, kantiibaa, baankii fi daldala adda addaatti irratti kan hirmaachuu danda'an hoo afaan Oromootiin ijoolleen sun baratan. Saniin ala Baalee fi Arsiirraa, Wallaggarraa fiddee ijoollee Finfinnee keessa jirtu odoo afaan Oromoon barsiisin carraa isaanii nama biraatti laattee isaan eenyummaa isaanii akka gatan godhuudha jechaadha. Kuni genocide warra biraa wajjiniin deeggarsuudha, obboleessa koo. Mee amma Masin Fayyisaa tana deebii dhabdeeti darsa keessa deemu jirtaa dhiisiti. Bira kuti. Deebii kanan deebisu warra argeeffatuufi bara warra dhugaa argeeffatu. Bar namni Ati hundi si kooflaa jira ila comment kana mee Oromoon comment kana rakkoon gallaalaa dubbadhu. Rakkoon siyaasa Oromoo Mee goota akka gallaalaa kan abaartee bar uummata kana goota dubbachuu akka jirta anaa abaartee miti, uummata eebbisuu Oromooti beektu. kan daawwataa jiru kun Oromoota bar. Mee uummanni kun Beekaa mee rakkoo dhugaadha taayyoota gaafii Oromoo. nu deebite tokko kajee keessaa fudhadhume atummaan gallaali. Uummatuma Kunuma nu kan mana daawwachuu jiru barnootaa kana. sitti hime kun deebiidha, obboleessa koo. Way rabbii kiyyee. Aboo mana barnootaa wayyaaneen ijaartee jirtiiti. Inni Wanni ijaarsa. kun hundi waan deebi'e nuti ilaalu wanni nan siin Isin biratti kaa. Gaafiin nan si Nu gaafadhe. biratti hin jiru. Gaafiin nan si gaafadhe takka deebiin Gaafii arganne. ati na Maaliif? gaafatte Mee keessaa gaafii afran jireenya Oromoo Itoophiyaa mee keessatti daangaa ilaali. Oromiyaa kabajame moo, afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e moo, Oromootu qabeenya ofirratti abbaa ta'e moo, Oromoo diinagdee horatee jeetiin si gaafadhe. Ati hattuu lamaa fi sadi gartee tajaajiltuu Namni qaallichaa tokko sheeyxaantichaa tana natti na haasa'u dhaga'i kaa. jirtaa jechuudha, obboleessoo. Sheek Wanni Butaa. amma ta Sheek birootti haa Butaa. kun. Haya. Sheek Butaa. Hayyee. Har'a mana mootummaa, galma mootummaa federaalaa keessa yoo dhaqxe, qotee bulaan baadiyaan tokko Baaleerraa dhufee Finfinnee keessa yoo galee afaan Oromootiin hoo dubbate, lakkii hin dandeenyu, astorgaamii fidin jedhamu, obboleessa koo. Way rabbii. Yaa Masinfee. Ijoolleen Masinfee. afaan Oromoo danda'an kumaatamaan waajjira Ama keessa waan jiran. afaan Oromoo atiis Minisoota hojjetu jirraati. Ameerikattuu ni dubbatama, obboleessoo. Kana dhiisi. Afaan bakka hunda dubbatama. Afaan waan an si Erga gaafadhe dubbatame uummanni waraqata Oromootiin akkasii taa'uu barbaadde. Seeraan deebi'ee afaan Oromoo Seera moo afaan gocha barbaadda? Seeraatu gocha fida. Ila Seerri yoo kanaan jiraate dura gochi na dhufa. dhaga'i. Na dhaga'i. Prime Ministeriin Itoophiyaa kanaan dura Oromoodhaan gaafuma ayyaanaa baga ayyaana keessaniin isiniin ga'e jedhee afaan hin dubbachuu dhiise. Barreeffamaan. Uummata fixaa moo, uummata akkas juun san fixaa moo, ficcisiisaa, buqqisaa, corridorii jechaa manarra diigaa, beenyaa malee nama biyyaa baasaa, si galee afaaniin afaan na daa'ima ta'uun bu'aa maal naa qaba masmikii? Mee atummaan if ilaali. Innaa mana fincaanii Finfinnee jettu san barbaadde ati. Gaafiin sii qaba, masfin keenya, tana fatanaa kofteete tatte aantu uummata Oromoo mee uummata Oromoo kana, uummanni Oromoo kun eega mootummaan tana mootummaa Oromooti, ilma abbaa gadaati jee, maaliifi nageenya dhabe? Isin garuu Finfinnee keessa yaatanii harka keessa kaattanii bakka dirree nuti PP gadhaabnee bilisoomsine keessa sii fi Eessa raayinaree lafa abbaa keenyatti irraa eessaan akka Aboo akka naqu dhagayi barbaade? sii fi Haftaamuu Lammuu faan amma hoggiichi teessanii Ani anaa fi Taayyee biyya koon Dandaafaa dhufe. qeeqan warra Biyya isin koon caalaa dhufe. gatii kafale hin qaanfattanii. Ana caalaa wareegama Itoophiyaadhaaf kafalte. Ati Itoophiyaan beektu jechaan turre kana dur. Itoophiyaa lakkii bara Itoophiyaan nu bilisoomsine qabsoo Oromoon nu bilisoomsee bar beektaa akka akkasii. Sanitti amantaa dura. Qabsoon Oromoo amma Ati Itoophiyaa Itoophiyaaf gatii ijaaree kafalte. Ati Itoophiyaaf gatii kafalte malee qabsoo Oromoo keessa gatiin kafalte hin qabdu. Itoophiyaa san keessa hin jiraa miti ree anam. So qabsoo Oromootu Itoophiyuma sanuu bilisoomsee isinumaa hoo Oromeesse ni beekta amantaa. Oromoo kan caalu Itoophiyaan hin jiru lafa kanarraa. Jawaaru kunoo Itoophiyaa ta'e, obboleessa koo. Jowaar Maal abbaan kee mangistiidha. Jowaar abbaan kee Itoophiyaan ijaarasiin jechaa jiraatini ati Jowaar homeworkii abbaan dura kee dalaguu kan qabu. abbaan kee ati jala deemtee dibbee rukuttu suni Oromiyaa first jechaa kan ture san Itoophiyaa first jechaa jiraame. Homeworkiin duraa sani homeworkiin duraa eega Oromiyaa ta'e harka eega Oromiyaa ta'e bilisoomsattee Ana harka kabajuu galchite qabdaa barshee dura Itoophiyaatti ol kutaa. durumaayyuu Masfin Itoophiyaadha Oromoon nuun jechaa ture, nuti dogongoree jettee too maaliif dhiifama hin gaafan? Meena dhageeffadhu haa qabsuma Itoophiyaa sanuu bar isin bilisoo warri Itoophiyaa jee iyyuu bilisoomsuu dadhabdaniiti akka harritti isin raggaxuu turanii qabsoon Oromoo first jettu sun isin bilisoomsite. Tana amantamoo amantu? Hin amanu ani. Akkamitti Ani kana qabsaa Itoophiyummaa kiyyaan malee Oromoo first jedhee qabsaa hin qeeroon beeku ani. Oromoo akkam jettee kaate gaafa kaatu? Oromoo immoo sirna mootummaarra jiru sana ofirraa fonqolchuu barbaadde malee Itoophiyaa mootii jettee hin beektu qeerroon. Qeeroon nuti ilmaan Oromooti jettee lafaa kaate moo hin kaane? Qeeroo bilisummaa Oromoo Oromoon kana. immaa saba biyyi Itoophiyaadha. Bar qeeroo bilisummaa Oromoo ta jennu tana eenyufaa beeyta? Bar Oromoon saba yaa marroo obboleessa koo. Dirribaa faa bar marroo Ilaa faa bar ijoolluma qeerroon tanaa bar qeerroon Taayyee tokko Danda'aa faa Abiyyi bar Ahmad ture. Ila Jaawar qeerroon Maammaa faa tokko bar. Abiyyi Ahmad ture. Qeerroon tokko Shimallis Aboo Abdiisaa Abiyyi ture. Ahmad akka keeti. Akka keeti Itoophiyaa innini. Hai. Innaa Itoophiyaa bulchaa jira maaliif Siifi itti Abiyyi dubbatta? tokko bar. Itoophiyaa bulchachaa jira maa itti dubbattaati? Ai duuba qabsoo teenya hate. Ai qabsoo nuti Itoophiyaa Maa bilisoomsannee hatamtan isin kiisii Itoophiyaa keessa Oromeessuu barbaannu kiisii nu keessa jalaa hate. tolchan. Isin gowwaan magaalaa hooggantanattuun hoggaa isinittu kiisii keessan na eeggattanii. Ni eegganna ganaa amma Maal amma isin gowwaan kun baruma baraan hatamtu, bara wayyaaneetis nu hatee jettu, baranas nu hateettu, egerees amma Amaara wajjiniin dibbee rukutaa jirtu, iftaanis nu hate nuun jettu. Gowwaa asalaxannee magaalaa Finfinnee galee yoo nu hate jenne nu maal goonare? Rakkina keessan isin. Aya amma dabarsi. Oy, amma bar waan isin jettaniin ummata mirkaneessu jira. Gaafiin kiyya qabsoon tun Oromoo fixuuf dhufte moo Oromoo bilisoomsuuf dhufte? Oromoon bilisoomee jira, gowwaatu hin bilisoomne jechaa Oromoo caakkaa galee tolchitaa jira Gaarii, malee. Thank you. Oromoon bilisoomee jiraami gowwaa akka kiyyaa kana fa'aatu hin bilisoomne jaa. Kanatu Hayyee, bosona galee aangoo dhabeedhe Oromoo ajjeesaa jira. Hayyee, thank you. Namni bilisoome dura maal argata? Eh? Namni bilisoome tokko dura maal argata? Dura maal argata? Nagee Ani argata. Nagee no Eela ichi kutin ka waanan argadhe ichi amma kiyyo itti dhufteeti ichi dhuunfuma kutin ka kiyyatti ichi qoyka dhufu bari itti namni dhufu jirta mayi namni bilisoome tokko dura eega bilisoomeef hin jette dura bar nagee argattaa bar beeyta bilisummaan akka koo dura kana bara bilisummaan dura wayyaanee nagee hidhamee bar biyya ari'ameemi akka ammaa kana odoo hin hidhamin bashannanee biyya galuudha bilisummaan anaaf. Ati imma nagee harkattee amma ati waan nagee harkattee bilisoomte akkasimi dura Eega wayyaaneen si wayyaaneen ariite bar. biyya wayyaaneen na hiite biyya na ariiteemi. Thank you, thank you. Akkana Wayin laal. ani silata Ameerikaan taa'a Ameerikaan gala jedhee too bahara kutee deeme hidhamnaanan rakkadhee biyya kanaa baqadheemi. Amma immoo bilisaanan jiraachaa jira. Okay, akka gaafa wayyaaneen si gootee sirni kun godhu jiru ni gabroome moo hin gabroomne ree? Yaa? Akka wayyaaneen bar si hiitee si cafayxee baqattee mi gabroomte? Ee. Uummanni Oromoo dillii PP'n cafayxee buqqiftee, kaan hujirraa ariitee, kaan manarra diidee bosona galchite kun ni gabroomanii sirriidhaa jechaa jirtaa bara. Thank you. Hin jenne. Kan amanuu keetiif. Thank you.